وشاهد Akkana jechuudha yaa obboleessa, suuraan Suuratul Buruuj jamtii makkiyyaadha, aayanni 22. Qaala ta'aalaa, Rabbiin olaane ni jeejeeni, wassamaa'i jechuun samiidhaan kahadhe jeeni, zaatil buruuji jennaan saahiba urjiidhaa kataate jeeya, wal yawmil maw'uudi, guyyaa baallamaatiin kahadhe, yoomal qiyaamaa baaneeti. Wanni Rabbiin kakatee waan jabduu dhagaa. Rabbiin waan fedheen kakata. Wanni tun makluuqalleedha, silaa kakatuuniin hin taatu, ammoo Rabbiin waan fedheen kakata. Namni kanatti hin ta'utti kakachuun ije waa cufaan. Rabbiin malee makluuqaan kakachuun dhoorkaadha. Sifa Rabbiitiin malee waan birootiin kakachuu, sifa waan birootiin kakachuun dhoorkaadha je. Rabbii fi asmaa'a Rabbiitii fi sifa Rabbiitiin kakachuun dhorkaadhaa miti jechuudha. Ka izzatillaahi, izzaa Rabbiitiin kakachuun dhorkaadhaa miti laal. Rabbiin ammoo ifiinis ni kakata, sifa isaatiin ni kakata. Qaala wabi'izzatika jee Ibliisuu laal ni beekaa bara. Wabi'izzatika jeeti izzaa Rabbiitiin kakate, sifa Rabbiitiin Ibliisuu. Kanaafuu sifa Rabbiitiin kakachuun ni taati, maqaa Rabbiitiin kakachuun ni taati. Ammoo Rabbiin fi waan fedheen kakata, makluuqni waa cufaan kakachuun qabu jechuudha. Washaahidin jennaan guyyaa jummaatiin kakadhe jeeni. Wamashuudin jennaan guyyaa Arafaatiin kakadhe jeeni. قتل أصحاب الأخدود. وجواب القسم معزوف تقديره لقد قتل، dhugumatti halaakame jeeni، asaabul ukhduud, warri fardoo baqaysee namatti haru jeen duuba. Quraanni makhluuqaa miti, kaasifa Rabbiiti. Tana fassarree jirra, kaachi keessa jira. Sifa Rabbii si himneen jirru. Quraanni sifa Rabbiiti, kakachuun hinumaan qabu jeeboo. النار ذات الوقود. Akkasuma wajjin waan dhufe jala deemuu gaarii dhagaammoo ammamnulleedha jeoo. Qutila jennaani, laqad qutila, dhugumatti halaakame jeeni, asaabul ukhduud, warri fardoo baqaysee itti nama haru jeen duuba. Ukhduud jedhanii, asaabul ukhduud jedhanii, warri fardoo baqaysee itti nama haru daanyachaatu namni gartee Rabbi jalaa amannaan karaarra fardoo baqaysee itti nama haran jechuudha jeeboo, nama Rabbitti amanne jee. Fardoon dachii baqaysu. Tole, obboleessi jeeni. Annaari jennaan warri ibiddaa sun, warri ibidda bira jiru sun halaakame jeeni. Zaatil wuquudi jennaan saahiba qabsiifamaa kataate ibiddi sun jeen duuba. Izhum, yeroo isaan, aleehaa jennaan moggaa garatee afgaara siirra jeeni. Qu'uudun, tatta'anii nama gubatu eegan jeen duuba. وهم على ما يفعلون. وهم jechuun haala jarri sun jeeni, alaa maa yafaaluuna bilmu'miniina jeeni, akkaataa mu'mintootatti gugguban jeeni. شهود. Shuhuudun jennaan laalanii ni jeen duuba. وما نقموا منهم. Takkaahuu shuhuudun bira jiranii ni jeeni. Wamaa naqamuu jennaan waa wanni jibban hin jirtu jeeni. Minhum jennaan muumintoota akkasi gugguban sanirraa wanni jibban hin jirtu jeeni. إلا أن يؤمنوا. Laa yu'minuu, isaan amanuu malee jeeni. بالله العزيز الحميد. Allahaa tokkichatti amanuu malee jee. Se'edaanuu Allahatti amanuun nama ni guggubdi boo. Ahaa, aqiidaan tun edaa jabduudha gartee. Se'edaan waa si arrabsuu biraa miti aqiidaadhaan. Aqiidaan edaan si arrabsuu bira kutteeti hanga si gubaniin si geesse edaa boo. Akkanan faamiyaa bareedaa jeen duuba. الذي له ملك السماوات والأرض. الذي Allahan sanu له ملك السماوات jeeni, kan mootummaan samii torbanii isaaf taate jeeni. Kanatti amanuuf malee waa waan biraa badiin qaban jeen jirre ka gubataniif jeewoo. والله على كل شيء شهيد. والله Allahan على كل شيء, waa cufarrattu, شهيد jennaan ragaadha, ni harkaa galata galchaaf namayyuuf jeen duuba. إن الذين فتنوا المؤمنين. إن الذين فتنوا المؤمنين warri mu'mintoota mokkoran tokko. والمؤمنات. والمؤمنات yennaa mu'mintittii dhalaadhaa warri mokkoran tokko, mu'mintoota dhalaa warri mokkoran tokko. ثم لم يتوبوا. Eenyu jarri sun? بالإهراق, fardoobaan gubuu tana baana ga'a, guggubuudhaan warri mokkoran sun jeeboo imaanarraa garagalchuu jecha jeeni. ثم لم يتوبوا. Eeganaa kan tawbatin badii isaanii sanirraa, shirkii sanirraa jeeni. فلهم عذاب جهنم. لهم isaaniif tahaadha عذاب جهنم, azaabni jahannam isaaniif tahaadha, بكفرهم, sababaa kafaruu isaaniitiif jecha jeeni. ولهم عذاب الحريق. ولهم isaaniif tahaadha عذاب الحريق, azaabni gubaa ta'es بإحراقهم المؤمنين, mu'mintoota gubuu isaaniitiif jecha jeen duuba. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. في الدنيا بأن أخرجت النور فأغرقتهم جئتوا طلع ها. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إن الذين آمنوا, warri iimaanaa fi وعملوا الصالحات, gaarii dalaguu wali qabatan. لهم جنات تجري. لهم جنات, jannaatiin akaakiltii jannataatu isaaniif jire jeeni. من تحتها الأنهار. تحتها, jala qallaaleesiidhaa hayyaatu jeeni, تجري hayaatu, من تحتها, jala qallaaleesiidhaa jeeni, الأنهار, lagni hedduun hayaatu jeen duuba. ذلك الفوز الكبير. ذلك jennaan san الفوز الكبير, milkii gurguddaadha jeen, jannata san arkatuuni jeewo. إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك, qabiinsi rabbii keeti yaa nama na jeeni, لشديد, jabaadha, laaftutti ilaalin jeeni. إنه هو يبدئ إنه ويعيد. Rabbiin jeeni هو يبدئ, isa uumaa jammaru jeeni, jalqaba uumaadhaa ka'ee galee uumaarraa namaa seegalu jeeni. فلا يعجزه ما يريد, waan fedhe hundinuu isan dadhabsiiftu jeeni. وهو الغفور, inni araaramaadha, للمذنبين من المؤمنين jeeni, mu'mintoota dilaa'oo ta'eef, الودود jeeni, jaalataa awliyaa isaati jeen duuba. Tolee, ويعيد. ويعيد jennaan jeeyya. الودود ذو العرش المجيد, صاحب عرشي قدوت جيني, فعال jennaan hedduu dalagaadha jeeni, لما يريد jennaan waan fedhe hundaa'uu dalagaadha jee. هل أتاك حديث الجنود؟ هل أتاك, satitti hin dhufne yaa ergama, حديث الجنود jennaaniin oduu wataaddara tokko jeeni. فرعون وثمود. Oduun fir'aawnaa fi samuuda jennaaniin oduun samuud faan sitti hin dhufne jeeni. بل الذين كفروا في وحديث حديث تكذيب. isaanii أنهم هلكوا بكفرهم jeeni, sababaa kufriitiin alaakamanii dhuman jechuudha. Namni nabi kabre kunis, qur'aanaan gorfamuu dide kunis, halaakamuun isaanii naftu jechuudha. بل الذين كفروا في تكذيب. بل الذين كفروا jennaa warri rabbi kabre hundinuu jeeni في في تكذيب, تكذيب. waan amantiin qabanii kijibsiisuu keessa jiran jeeni. والله من ورائهم محيط. والله allahan jeeni من ورائهم, aboo isaanii achitti jeeni, من ورائهم, والله rabbiin من ورائهم, fuulduree isaaniitti jeeni, محيط, marsaadha jeen duuba. والله rabbiin من ورائهم, duraa duubbee isaaniitti jeeni, محيط jennaan marsaadha jeen duuba. بل هو قرآن مجيد. بل هو jennaani aboo inni jeeni قرآن مجيد, qur'aana gartee guddaadha jeeni. Eenyu baaneeti kitaabni sun jeeya. في لوح محفوظ. كائن tahaadhaa في لوح محفوظ, waraqaa gartee tiifamtuu taate keessatti, من الشياطين ومن تغيير شيء منه, shayxaanotaa fi jijjiiruu irraayis fagaattuu taate jee duuba ayaadhaan. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم لتستعينوا به ولتتبركوا jechuudha. Tole. والسماء والطارق. Suuraan Suuratu Xaariq jedhamti, biyyi isiin itti buute biyya Makkaati. Aayanni siidhaa 17 jeeni. Wassamaa'i, samiidhaan kahadhe jeeni. Waxaariq jennaaniin cufa waan halkan deemuutiin kahadhe jeeni. وما أدراك ما الطارق. وما أدراك jennaanii, aboome maaltu si beeksise? Hin beektu, waa irraa barte malee jeeni. ما الطارق jeeni, jawaaba waan xaariq tahee jeen duuba. النجم الثاقب. Aboonaatu si hima, النجم الثاقب jeeni. Ayaadha, urjii gartee ifaa ta'e jechuudha. النجم jennaan urjii, الثاقب jennaan ifa isaatiin dukkana uraa ta'e jechuudha. إن كل نفس. ثاقب jechuun ka ifaan dukkana uru jechuudha. Silaa suqbiin qaawa. إن كل نفس. إن كل نفس jennaaniin hundi lubbuutu waan taane jeene. لما عليها حافظ. إلا عليها حافظ jennaaniin lammaan maanaa illaatii jee. إلا عليها حافظ tiisaan irratti ta'u malee hin taane jechuudha. Akkana tara takka tafsiirisu. إن كل نفس cufti lubbuutu waan taane لما عليها إلا عليها isii irratti ta'u malee jeeni, حافظ abootii isaan irratti ta'u malee jechuudha. فلينظر الإنسان. Takkaa hokki goonu, إن كل نفس cufti lubbuutu لما عليها حافظ jeeni. Akkana, إن كل نفس إنه shaani كل نفس cufti lubbuutu لما عليها لعليها isin irratti haadha jeeni. حافظ jennaan tiisaan irratti haadha jeen duuba. وخففت النفقة الأمل وتلزم اللام إذا ما تعمل جيب ابن مالك. لا tole, لما jennaan laala bu'ini مخففة من الثقيلة gooneeti معنى إنه jenneeni. إن كل نفس cufti lubbuutu لما عليها حافظ tiisaan isii irratti haadha jennaani. Maan zaa'idaadha, لعليها حافظ jechuudha maanaan sii taalaa. واللام مفارقة وبتشديدها فإن نافية ولما بمعنى إلا قافة يدوب لما إيه إنه والله مفارقة فإن نا وبتشديدها فإن نافية. لما أكون شديد تقول إني نافية قونا لا. إن كل نفس cufti lubbuun taane jennaan naafiyaa jechuun hin taane jechuudha. لما علي لما jennaan obbosa لما عليها بمعنى إلا عليها isiirratti ta'u malee حافظ tiisaan jennaan يعمل يحفظ عملها من خير وشر jechuudha. Hoggataanoo, إن كل نفس cufti lubbuutuu لما عليها isiirratti haadha حافظ tiisaan akkasi fassarra gutakka. Si galtee dubbiin amma? Tole, tubi gaafilii. فلينظر الإنسان. Tanaafuu فلينظر jennaani aboo yeroo jira laallatu jeeni. الإنسان ilmi namaa kun نظر اعتبار laalcha laalcha garatee maantana gallan laalcha halaaluu je تفكرا. مما خلق. مما خلق jennaani aboo gartee waan irraa uumame laallatu jeeni. خلق من ماء دافق. خلق jennaani ni uumame bar jeeni, من ماء bishaan دافق utaalaa ta'e irraa uumame jeeni. من الرجل jennaan gurbaa fi والمرأة dubartii irraa jeeni. يخرج من في رحمها بين الصلب gadaama isaa dubartii keessa akka gartee utaalaa ta'e irraa uumame kan laaluun. يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج jennaan kaba'u jeeni, من بين الصلب jeeni duyda gartee malafee duyda gurbaatii fi. والترائب. Wattaraa'ibii aboo gartee maanta na jeeni qoma garteen talaa keessaa qabamu jechuudha. Izaamu sadriin taraa'ib jahaniini su takuunul qilaadatu bakka calleen irra teessu tanaani akkas jahanii. Duyda gartee maanta na izaamu zaari lafee duydaa ta gurbaatii fi wal maraati qoma dhiiraa qoma dhalaa kana keessaa bahaa. Tole. إنه على رجعه لقادر. Innahu rabbiin alaa rajcihi eega du'eessa deebisuurran laqaadirun dandayaadha. Duraanuu bishaan sanirraa uumuu danda'ee jeen. Namni kana jiru, namni kana jiru beekumsaanis waan boonu, ilmiidhaanis waan boonu, qabeenyaanis waan boonu, haaya hayyummaanis waan boonu, waa cufaanuun boonu jechuu tortoraadha. Booda bakkatti deebi'uu saniin laalama yaa obboleessoo. Meeqan lallaalaa bakka tana jechuudha. يوم تبلى السرائر. Yooma tubla saraa'iru guyyaa sirriileen dirree baafamtu jeeni. Yooma tublaa guyyaa dirree baafamtu jeeni assaraa'iru. Wanni dhokate hundi jeeni. فما له من قوة ولا ناصر. Famaa lahu jennaaniin ilma namaatiif waan taane jeeni. Min quwwatin jennaan jabinni azaaba ofirraa dhorkuun jeeni. Walaa naasirin tumsaan isa harkaa fuudhulleen hin jiru jeen. Tumsaan dhufee rabbi harkaa fuudhus hin jiru. والسماء ذات الرجع. Wasamaa'i samiidhaan kakadhe zaati rajci jennaan saahiba roobaa kataate jeeni. والأرض ذات Rajciin silaa aslitti deebi'uu saahiba deebiinsaa jechuudha. Rooba kan samii tanaatu amatu roobaan namaa deebi'a. Zaati rajci saahiba roobaa kataate jechuudha. التي ترجع بالدوران تنانوتي ديبت الموضع الذي تتحرك منه جاز وتراز الصوت. والأرض ذات الصدع. والأرض jennaan jechiidhaan kakadhe ذات الصدع jennaan saahiba babbaqaqiinsaa kataate jeeni. Hoggaa roobnitti roobe babbaqayxee xiqqasi gartee mayra magarsitti jeen. Mayrarraa akkasi baqayxe ilaal ol babbaqaysee keessaa baha. إنه لقول فصل. إنه قرآن لقول فصل jecha gargar baasaate بين الحق والباطل jeeni jidduu haqaa fi baaxilaa isadda baasaa ta'e jeen. Faslii maanaa faasilii jechuudha. وما هو بالهزل. وما هو jennaan aboo quraanni waan taane بالهزل qoosaan taane jeeni hanjamaan taane yaa jarana jeen. وما هو quraanni waan taane بالهزل hanjamaan taane jeeni yookaan qoosaa waan taane dhaasaan taane jeen. إنهم يكيدون كيدا. إنهم kuffaartonni يكيدون كيدا mala baasan halkanii guyyaa. وأكيد كيدا. Malli isaan baasan sun akkami jennaan إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا jalla jiruun jiruu addunyaa tana qofa gariidhaan ni dhalanna gariidhaan irraa duuna maaltu jira wanni birootii jaaniin nama shakkisiisan jechuudha. من يحيي العظام وهي رميم eenyuun lafee kaasa haala isiin dhumtuu taateen eenyu itti deebisa jaan jeeni. Ammas taraa taana جعل الآلهة dilaa aalihaa kana إلها واحدا ilaaha tokko nu jala deebisa nu jalaa deebisaa ijaan jee. Keetiin isaanii hangan qabdu gaa'ii. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليقتلوك أو يخرجوك taraataan si jeesuuf taraataan biyyaa si godaansisuudhaaf mala baasan jeeni. وأكيد anis malaan baasa jeeni. كيدا. كيدا mala baasu maaliif وجزاء سيئة سيئة مثلها galanni badiidhaa baduma akkasiitiin firraa deebisuudha jechuudha. فمهل الكافرين. Kanaafuu atis qaba qabiif kaafirtoota kana jeeni بالانتقام منهم isaan irraa kafaluudhaaf qaba qabiif jeeni. Ammoo du'aa ammumarraatti oofi jechuudha gaamumaan qabdu du'aayini. أمهلهم anis qabaan qabaafi ammatti hin jarjaru jeeni. رويدا. رويدا xiqqoo qabaan qabaaf hanga badri geessutti jedhu. وقد أخذهم الله ببدر rabbiin badri qabee irraa kafale jara kana hundaa'u jechuudha. Tole. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم لتستعينوا به ولتتبركوا jechuudha. سبح اسم ربك الأعلى. Suuraan Suuratul A'laa jedhamti, biyyatti buutees biyya Makkaati, aayannis illeen 19 jechuudha. Sabbixi, qulqulleeysi, isma rabbika, maqaa rabbii keetii jeeni, ammaa la aliiqu bi, waan rabbiin hin mallerraa qulqulleeysi jeeni. Al'aalaa jennaan sifa isaarraa ol kata'e rabbiin jeeni. الذي خلق فسوى. Inni sunuu khalaqa jennaan uumaa ka uume jeeni. Fasawwaa, ka wal qixxeesse uumaa hunda jeen duuba. والذي قدر فهدى. والذي قدر متناسب الأعداء jennaan uumaa wal qixxeessuun san kan ajzaa'ii qaamni isaa wal qixaa, harka tokkorran dheereysine, tokkorran gabaabsine, ija takka garteerran guddifne, irran xiqqeessine jeeni. Nyaara ka zalaalan mayrun goone, kan mataan gisee hunda mayru jeeni. Nyaarri ijaalleen akkasumatti, ilkeen ta zalaalan magartu sittin goone jeen. والذي قدر ما شاء، ربي خوان فد قدر جيني. فهدى. فهدى وإلى ما قدره جيني، waan qaddare sani qajeelche. Qaddare jechuun maali yoo siin jaan, ayaadha, odoo inni sun hin argamin dura siif gartee lawal maafuus keessa sii barreessuudha. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج، رب gartee ka gadi baase jeen, ka mul'ise jeeni. المرعى، وخيا beeyladaan dheeddu jeen duuba. فجعله غثاء أحوى. فمضت مدة، زمن ندبره، فجعله، چبودني قد جيني، بعد الخضرة، ايقاد مغريسة سنيتي جيني، غثاء، goggogaa، أحوى، gurraachomaadha godhe jeeni. فعتين فجعله عاطفة على محذوف جيني. فمضت مدة جچودا، فمضت مدة جچودا، زمنni dabarte، فجعله، isani godhe jeeni، غثاء أحوى. Ammumaan tan ol baaseeti ammuma غثاء أحوى godhaare hin godhuu bar. Gan unoo badheessa facaafteeti maskaram irraa muratte, achi booda غثاء أحوى aduun itti baatee غثاء أحوى taatee mire. Tanaafuu أخرج، ni magarse، المرعى، okaya gartee beeyladaan nyaattu jeeni. فجعله، فمضت مدة jeeni، zamanni tokkorra dabarteeti jeeni. فجعله، achi booda godhe jeeni، غثاء، goggogaa، أحوى، gurraachomaa godhe jeen duuba. سنقرئك فلا تنسى. وحذف متبوع بداه نستبي، وعطفك الفعل على الفعل نسي، وحذف متبوع بداه نستبي، وعطفك الفعل على الفعل نسي. Akkanaa jechuudha jeen. سنقرئك والفاء فلا قد تنسى. تحذف مع ما عطفت، والواو إذ لا لبس وهي انفردت، بعطف عامل مزال قد بقيه، معموله دفعا لوهم التقه. Tole obboleeyso. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك jennaani si qaraasisuu teenya jeeni، فلا تنسى jennaan hin irraanfattu jeen duba. إلا ما شاء الله. Duuba gaaf tokko سنقرئك فلا تنسى tanarra ni yaadadha. Ayaala manxiqa qaraana jeetii, manxiqaan qaraa jeetiin laga gabaa kana keessa deemee haajimama qooloo tokko bira dhaqee, hoggaan achi dhaqee, hafu ani dirree dhawatti hin deemanaan jedhe. Deemuuf hin deemanni naan jennaan firraa ka'eetiin achii deeme. Hoggaan achitti gadi lakkiseetiin ammaas shir je'ee, baddaa guyyeetiin shir je'ee as deebi'ee jechuudha. Asiin baddaa qoreedhaa dhufe. Sheekh Aadam tokko, rabbi haa rahmatuu fi isaan lachuutuu ni du'anii. Akkasitti hoggaan baddaa qoree tanaan akkana gadi garagale. Amma mucaan tokko re'eedha ol oofa. Manni sheekaa barzaafata tokko jira, akkana laa muka kana jala mul'atu. Adoon gad deemuti mana sheekaatis hin beeku. Manni sheekaa mee, manni sheekaa Adam eessaan jeen. Mucaan re'eedha kana naafaan ol yaasa. Huun olaal achi jala jee, qara'uuf deemtaa naan jee. Ee, qara'uuf hin deemee jeen. Baranis qara'utti hin jiraa jee. Ati maal qaraataan jeen. Sanuqri'uka falaa tansaan qaraa jee. Naawii ittan qaraanee jirruumi. Yaa seenattiin tun bakka tanaa isin ari'uuf deemti jeetumaan. Sanuqri'uka falaa tansaa jee. Sanuqri'uka falaa tansaan qaraa jee mucaan. Hayatiin gakkute amma ganumattuu qalbiin hayyee bakka tanaa isiin kun seenattiin tun ta akhiiraaf taati bakka tanaa waa harkuun deemu hayyee jee. Jechaatumaan gakkute hoggaan dhage. Amma sheeneen anis wanoo xiqqoo akkanaana dhukkubaati. Amma as qaraasisuu hin danda'u jee. Dubbii mucaa san fudhadheetumaa gakkuteen hoggaan dhaqoo kunoo hin jiru. Birraa hayatiin deebi'ee eegas kunoo laga raammisu kute. Akkasitti. Achi kana. Akkasii jechuudha yaa obboleessoo. Seenattiin sun sanuqriuka falaatan isaan anumaaf taate. Sanuqriuka seenattiin sanii shakkaa jira gakkute laannala. Yaa obboleessoo. Sanuqriuka yennaani aboo gana si qaraansifna jeeni. Falaa tansaa maa taqra'uhu abadan waan qaraatun irraa aanfattu ilii jeen duuba. إلا ما شاء الله. Illaa maa shaa Allahu ta rabbiin nassakuu sii fedhe malee jechuudha. Ta rabbiin nuskii sii fedhe malee jeeni. Ta rabbiin fedhe numa irraanfatta gaa'e. إنه يعلم. Irraanfachuu jechuun gaammaan tana. Ta rabbiin nassakuu sii fedhe malee jechuma woo. إنه يعلم الجهر. إنه تعالى ربنا لا يعلم الجهر وملتيس بيخ جيني من القول والفعل جتشاد لقى جيني وما يخفى منهما جيني تلقى في جوتش الراي وان دختيس بيخ يجودا. ونيسرك لليسرى. ونيسرك جنان سلافسو تنيا يا إرقا خين جيني لليسرى شريعة لافتو تناف جندوبا. فذكر. ونيسرك سكيبل چيسو تنيا جيني لليسرى شريعة لافتو تات جيني إن الدين يسر جيني دين الله فادا نمت جبات جيو. فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر تنافو قرآن قرس جيني إن نفعت الذكرى إن نفعت فيدوس فيدو باتوس جيني الذكرى gorsi fayyadduus fayyaduu baattuus jennu in nafaatii qofan narraan gabaabsin gaa fazakir gorsi in nafaati yoo fayyadde azikraa gorsi yoo fayyadde yoon fayyadinoo hin gorsitu yoon fayyadinin ragatti taateettuma himtaha ee tanaafuu laal fazakir gorsi in nafaat fayyadduus fayyaduu baattuus jeeni azikraa gorsi kee jeen duubayaa. سيذكر من يخشى. آية إن شرطية وفي استبعاد للتذكر وقيل إن معنى إذا akkana jechuudha yaa obboleessoo in nafaati zikraa wa in lam tanfa'a jechuudha qaala ulfarraa wannaas waljurjaani wazzahraawi jeen duuba tole tole. سيذكر من يخشى. سيذكر الننو سيذكر غنا غرفمو تاجيني من يخشى نمن رب صدات جين دوبا. ويتجنبها الأشقى. ويتجنبها قرآن خنا يخا غرسر نفقات جيني الأشقى هم قوانما كافر تجيني. الذي يصلى النار الكبرى. الذي يصلى النار إني سينو تاو جهنم جيني الكبرى بدل ولي لما بد قدو جندوبا. ثم لا يموت فيها. إيغنا لا يموت جنان انتو جيني فيها ثم لا يموت تؤي أفورا فرتو فيها جهنم كيست جيني. ولا يحيا. جرو برد لنجرات جندوبا. قد أفلح دقما ملكا وجيني من تزكى نمن لبوسا إيمانا نفتحار شرك الرا كفر الرا معصية الرا جيني رب نوها تهارغا شرك كفر في معصية الرا إلا جندوبا. وذكر اسم ربه فصلى. وذكر خدبته. Isma rabbii, maqaa rabbii isaa, mukabbiran, Allahu akbar jechaadha salaatee jenna. Wazakara, ka dubbate, isma rabbii, maqaa rabbii isaa, Allahu akbar jee, fasallaa, salaata isaa shanan ka salaate jenna. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Bal, dhiisi firraa, tuusiruuna, isinni filattan, alhayaata addunyaa, qananii jiruu addunyaa tana filattan, ala alaakhirati, aakhiraa irra jeeni. والآخرة خير وأبقى. والآخرة، haala aakhiraan jannata qabdu sun jeeni, khayrun, caaltuu taateen jeeni, wa abqaa, boodallee haftuu taateen jeen duuba. إن هذا لفي الصحف. Inna haazaa jechuun namni if qulqulleeyse milkaa'uun san jeeni, lafi suhufil uulaa jeeni, galmee duraa keessaan ni jirti jeeni, qabla alqur'aan, qur'aanaan dura akka taate san jeeni. صحف إبراهيم وموسى. Galmee Ibraahimii fi galmee Muusaa san keessatti ni jirti yoo tole. Suhufu Ibraahim wa ashratun suhufu Ibraahim jeeni, والتوراة موسى. Suufa Ibraahimii fi suufa Muusaa keessaas ni jirti jechuudha. Ayyaana laalammaa.